Magaalaa Naqamtee fi Maatii Bakaree Godaanaa. Seenaa hundeeffama magaalaa Naqamtee keessatti shoora olaanaa kan taphatan maatii Bakaree Godaanaa ta'uu seenaan ragaa ba'a. Akka maanguddoonni Oromoo jedhanitti magaalaan Naqamtee bara 1830 mootii Morodaa Bakaree Godaanaan hundeeffamuu isheetu himama. Erga hundeeffamtees maatiidhuma Bakaree Godaanaa kanaan babal'inni ishees ta'ee bu'uuramuun ishee akka gadi jabaate eerama. Magaalaan Naqamtee magaalaa dhiha Oromiyaatti argaman keessaa tokko yoo taatu, handhuura Oromiyaa Finfinnee irraa kiiloomeetira 328 gara kibba lixaatti fagaattee kan argamtu magaalaa iddoo bal'aa irra buufateef umurii dheeraa lakkoofsistedha. Seenaa fi guddina sadarkaa magaalaa tokkoo odeessuun dura ka'umsaa fi dhufaatii yookaan bu'uureffama seenaa magaalaa sanaa beekuun murteessaadha. Seenaa hundeeffamaa fi guddina magaalaa Naqamtee seenessuun duras ragaa barreeffama seenaa fi afaanii bu'uura hundeeffama magaalattii ibsu argachuun barbaachisaadha. Bu'uura hundeeffama maqaa Naqamtee jedhus kan argatte magaalaan Naqamtee maqaa nama yeroo sana naannicha jiraataa ture Naqamtee Gadaa Ootaa Maccaa jedhamurraa akka ta'e ragaan ni mul'isa. Naqamte jechuunis baay'attee, kaadhimamtee, naqamte kan jedhu akka ta'e himama. Moggaasa maqaa Naqamte jedhu kanas kanneen jecha naqatamte jedhurraa akka dhufe himan danuudha. Hawaasni Wallagga Ba'aa gosoota leeqaa shanii yoo ta'an, isaan kunneen sirna aadaa fuudhaaf heerumaa baratamaaf jaallatamaa ta'e naqata kan jedhu qabu turan. Tarii moggaasi maqichaas kanarraa madduu malaa kan jedhan danuudha. Magaalaan Naqamtee daandiin daldala dheeraa kan qabdu jaarraa 19ffaa keessa Kafaa keessaa ka'ee hanga Mitsiwaa ga'u waan keessa darbuuf gabaa ho'ituu daldalli warqee, ilka arbaa, gogaa qeerransaa, elellaan akkasumas horii, midhaanii fi oomishaalee biroo hedduun keessatti gurguramanii fi bitaman turte. Kanaafis hawwattummaa daldalaa haalaan horachuu isheetu himama. Waamamsin ishees Naqamtee akkuma jedhamu kanneen gabaa Leeqaa jedhanii waamaa turan akka jiran illee odeeffanneerra. Gabaa Leeqaa kan jedhameef gabattiin baay'inaan yeroo hundooftetti hortee Leeqaa shanii bakka dhaabbatu turuu isheetu eerama. Ilmaan Leeqaa shanan kunneen Waayyuu, Laaloo, Baataa, Baabboo fi Bonayyaa jedhamu. Akka ragaaleen seenaa himanitti hundeen mootii Kumsaa Morodaa balbala Leeqaa ta'ee achi jalaa ammoo warra Waayyuu ta'uu isaatu himama. Ka'umsa maatii Kumsaa Morodaa Wallagga Ba'aa aanaa Waayyuu Tuqaa bakka addaa Waamaa Mokofaa jedhu kan ture yoo ta'u, Bakaree Godaanaa irraa qabanii maatiin wal jijjiiruun hanga Kumsaa Morodaatti bulchaa Leeqaa Naqamtee turaniiru. Hidda isaanii asii achi yoo lakkoofnes Kumsaa Morodaa Bakaree Godaanaa jedhamuun eeruu dandeenya. Seenaa hundeeffama Naqamtee irrattis mootileen Leeqaa Naqamtee gahee guddaa kan taphatan ta'uu abbootiin yookiis maanguddoonni himu. Magaalaan Naqamtee jalqaba wiirtuu gabaa Leeqaa taatee hundooftu malee har'a magaalaa guddoo lixa Oromiyaa taatee jirti. Magaalattiin giddugala lixaa ta'uun wiirtuu godinaalee hedduu kanneen akka Baha Wallaggaa, Lixa Wallaggaa, Qellem Wallaggaa, Horro Guduruu Wallaggaa, Iluu Abbaa Booraa fi Jimmaa dabalatee walgaa hawaasa Oromoo Maccaa gara lixaa jiranii taatee jirti. Magaalattiin haroowwan mimmiidhagoo kanneen akka Haroo Soorgaa fi Haroo Adiyyaa jedhaman kan qabdu, haalli qilleensa ishees jireenyaaf mijataa kan ta'edha. Bakkeewwan daawwannaas kan qabdu galma Kumsaa Morodaa dabalatee bakkoota seenaa babbareedoo hedduu kan qabdudha. Gama aadaa nyaataan magaalaan Naqamtee nyaata biyyattii keessatti hin argamne kanneen ancootee kan beekamtu akkasuma buna qalaa, cororsaa dabalatee nyaata aadaa Oromoo kaanis kan qabdudha. Magaalaa Naqamtee gaafa imaluu namuu waa'ee soorrataa yoo yaadu hancooteen gara qalbii isaatti dhufuu oolaa hin qabu. Nyaatni hancootee Oromiyaas ta'ee biyyattii guutummaa keessaa Naqamteef naannaawaa ishee qofatti kan argamu soorrata filatamaadha. Egaa dhaggeeffattoota keenya magaalaa Naqamtee waliin kan isin wal barsiisne an Aagaa Jimaan ture. Qophii wal fakkaatuun hanga wal arginutti nagaan nuuf turaa jechaa Finfinnee Maltii Miidiyaa laayikii fi sheer follow gochuu hin dagatinaa isiniin jenna.